jiraan isiniin jaa firoomsaan akkasiiti. Saniifuu gaa maal godhachuu deema jechuun keessa hin oolamu wanni inni godhachuu deemu haflaa jaama. Haflaan kun gaa haflaa guddaadha na fakkaate akka laalutti haflaan akkana jee himamuu miti waan ta'es hin beeyne walumaan daawwannaa walumaan harkinaan isiniin jaa guutumattu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi daawwattoota kuulaniitu akkami nagaa keessanii fayyaa keessanii akka nagaya qabdan akka fayyaa qabdan abdiin qabaan isiniin jaan isin nagayaan qaba alhamdulillah. Isin hordoftoonni kiyya eenyu badaa isiniin jee maaliif baddan anillee yoon badee yoon qaalee hay isin baduun qabdan yeroo hunda na yaadachuu akkuma duraan na jaalattaniin na dhiyaattanii like subscribe share godhuu qabdan na cinaa dhaabbachuu qabdan na jajjabeessuu qabdan anna beeytan isinii jeetiin diraamaa koomeedii waan adda addaa isiniif hojjedha isinillee dhayxanii subscribe godhuu kamitti dadhabdan like godhuu kamitti dadhabdan share godhuu kamitti dadhabdan an yaada keessaniitu gama keessan na fide malee an diraamaan isinii hojjedha waan adda addaatiin isinii hojjedha akkuma waan inni hojjedhus ni beektan waan inni dalagus ni beektan jechuu fedheeti gamanumaan arra garuu isin yaadeetiin mee akkamii jiranii daawwattoonni kiyya kunuu maal keessa jiranii akkamii nagayumaa fayyaan isin gaafachuu dhufe haa tanumaan isiniin jaa akkasii mee haa isinis akka nagayaa fi fayyaa qabdan abdiin qaba inshaallah. Hundi keessan akkuma fayyaa naa qabaattaniin barbaada. Garuu yaada keessanii gama keessan na fidanii beektanii maali like godhu irraanfattanii jirtan harki kun dalaguu ni dhiisa waan takka cal jettaniituma nu laalu jirtanis cal jettanii nu laalina like godhaa subscribe godhaa diimtuu san tuqaadhaan isiniin jaa an garuu kuulaniin gaanii beektan jaalatamtuu ta duraan jaalattan ta duraan hordofaa turtan garuu dhiyoo tana qaaloytanii jirtan anis gamanumaan as ba'ee har'aan tana hordoftoonni kiyya kun maal ta'e nagayaa fi fayyaa qabanii mee nagayumaa fi fayyaan isaan gaafadhaa jeetiin gamana isinii ba'een isiniin jaa kanaafuu gaa akka nagaya qabdan abdiin qaba anis kunoo nagayaan qaba fayyaan qaba. Arragaa qophii addaa takkaan isinii qabadhee dhufe qophiin tun maali dhiiroo warra koolanii maal qabattee dhufte jechuun keessan hin oolamu. Wanniin isiniif qabadhee dhufe kun anaafis waan haaraya waan hin takkaa hin dhagahin. Takkaatis harkee takkaatis dhagahee hin beeku. Akkuma keessaniittiin irraa jira jechuudha. Waa hundaa akkuma keessaniitti meegaa illaa xumuraatti naa wajjin daawwadhaa na dhageeffadhaa naa wajjin turiyaa turtii gaarii naa wajji godhaan isiniin jaa. Maaliif jennaan anis naaf haaraya wanni kun wanni wanni isiniin jechuu deemuu fi wanni daawwachuu deemtan kun wanni dhaga'uu deemtan kun jechuudha. Saniifuu walumaan haa daawwannu akkasuma keessa. Yaa hordoftoota kiyya mee maal jee isin haa himu mee maal jee sii haa himu gaa atoo mee akkam jee siif haa himu mee maalumaan jee sii hima gaa maal jeetiin isin hima hin beekuun isin hin jee mee maal jee isin haa himu akkamii isin hin jaame haala akkamiin isin himu mee maal jee sii haa himu maal jee sii haa himu akkamittiin sii hima akkamittiin sii ibsa. Akkasuma gaa waan kana dhaga'uu kiyyaaf hedduu gammachuu takkaatu na dhaga'ame. Anis gaa akkasumatti hordoftoota kiyya hedduu hedduu gammachuu gammachuu onnee irraa takkaatu na dhaga'ame waan kana dhaga'uu kiyyaaf hedduun gammadee jira gammachuu addaati. Saniifuu isinis akkuma kiyyaa kanatti akka gammaddan abdiin qaba. Abdii gurguddoon isinirraa qaba. Gammachuu tiyya gaa maal jee kaan ibsadhu hin beeku gammadeetiin jira. Saniifuu isinis akkanuma naa wajji gammada waan kheyriiti. Mee dura gaa koomentii jala naa barreessaa baga gammaddan baga gammadde kuulanii naan jaati koomentii jalatti maalii gammachuun tun jaatu naa barreessaa dura. Wanniin koomentii barreessaa isiniin jeef akkaan koomentii teessan laalee yaada keessan qabadhee isin dhufuufin koomentii barreessaadha isiniin jee. Mee gaa isinitti illee dheereessuu wajjin taphanne wajjin kofallee dhiifamallee naa godhaadhaan isiniin jaa. Hedduu kan isin buhaarsu akka na gammaddan akka na buhaartan akka na bashannantan akka na jaalattan isiniin beeka anilleen hedduun isin jaaladha akkasumatti hedduun isin kabajaa hedduun ani isin isin buhaara saniifuu hordoftoota kiyya arragaa waa'ee tattabanne xiqisho kokkofallee haasoyne isiniif hin himumaa garaa isin hin nyaatin nuyi hin deemtu jettanii hin keessaa nu taalle daftanii maaliif Waan kana wanni isinii mudeef dhiiroo maalii mudeemtanii akka jettanii daftanii dhageeffattaniif akkanuma isinii kijibee bahuuf hin deemu waan kana isiniif hin hima gammachuudhaan isin jee nama akkaan jaalattan nama akkaan kabajjan nama akkaan isinit das jedhu isin jaalattan isinii mudeemu waan isaa. Kanaafuu gaa gama qophii tiyyaatti hin dabra. Anaa wajjin turtii gaariin isiniin jaa. Namni kun namuma isin beektanii, namuma isin jaalattanii, namuma isin kabajjanii, nama akkaan qaalii isin biratti jaalatamaa fi akkaan kabajan waan ta'eef namni san eenyu jechuun keessan hin oolamu. Warri beektan immoo ni beektan, warri hin beekne immoo inni kunoo isa kana. Agartaniimi warri hin agarinis likki laala irra deebi'aadha. Saniifuu gaa Firoomsaan maal ta'e jechuun keessan hin oolamu. Firoomsaan humaan taane fayyaa fi nagahee qaba ni jira. Garuu warri yuutuuba isaan beeynes WF jaalalaati hunuu yuutuubni isaatis akkuma agartanii kana dhayxanii like, subscribe, share godhuu hin dagatinaa. Dhaqaatii jajjabeessaa namni kun akkaan aartiistii guddaa jaalatamaa kabajamaa isin biratti akka ta'e nin beeka. Nama isin jaalattan namni kun dhiiroo kuulanii irra maal jechuu deemti maal irra haasa'uu deemti jechuun keessan garaa isin mummuruun hin oolamu. Garuu akka garaa isin hin murre dafeetiin isin biraan gaati keessaan guutina. Achumaan gaa namni feesbuuka isaan beeknes feesbuukni isaatis kunoo kana fakkaata. Dhiyoo tana waan ta'e hin beekne viidiyoo dalagaa hin jiru. Walumaa gad fiigu jira viidiyoo irra mul'achaa hin jiru viidiyoo dalagutti hin jiru biizi jira mashkuula keessa jira saniifuu olii gad fiigee haflaan godhadha haflaan godhadha haflaan godhadha osuma nuun jiru asichi fiigu jira biizii ta'ee jira jechuu firoomsaan saniifuu haflaa kana gaa nuti isaanis akkuma keessaniitiin irraa jira waan takka waan hin beeku hin qabu silaan beeke isinumaa fi nima yaa daawwattoota kiyya garuu niin hin beekne akka keessanii waan irraa jiruufi Saniifuu yaada kana waanin hanqaan irraa dhageettii qabu, hanqaan silaa irraa quba qabaachuu qabu isinii dabarsu jiraan isiniin jaa firoomsaan akkasiiti. Saniifuu gaa maal godhachuu deema jechuun keessa hin oolamu wanni inni godhachuu deemu haflaa jaama. Haflaan kun gaa haflaa guddaadha na fakkaate akka laalutti haflaan akkana jee himamuu miti waan ta'es hin beekne walumaan daawwannaa walumaan harkinaan isiniin jaa guutumattuu. Firoon gaa duraan waliin nu yaameeti yuutuubaroota nu guutuu waliin nu yaamee haflaa godhachuu fedhus waan takka godhachuu fedhus nu wajjin godhata. Amma garuu baatii tana garuu haflaan godhadhaa jeeti kophaa uummata keessaa bee kophatti haflaan godhadha jee achi dhiibachuu jira maal akka godhuu deemu hin beeknu jechuudha. Saniifuu anis hin beeku na dhibdee jirti dubbiin tun daawwattoota kiyya akkam jettan isin mee akkuma na dhibde kanatti isin dhibde immoo akkami jirtan mee naa hima yaada keessan. Ani na dhibdee hedduu mashkuula ta'eetiin jiraan isin hin jaa wanni inni godhachuu deemu kun haflaadha moo Maal jettan mee isin? Mee naa himaa. Isin hin dhibne? Anna dhibdee jirti gaa akkasiin isin hin jaati mee koomentii jalatti yaada waan isiniif fakkaate naa ibsa. Yaa ayyaan yaa kuulanii mashkuula hin ta'inii yaadni kanaa fi kana ee hafluma anaan jaati isinis akka haflaa taate yaani naaf hima. Yaada keessan isinii galee ani fiifuu hangaan harkutti ijji tiyyatuun laal rafutti hin jirtuun isiniin ja'a. Maaliif gizeen rafee ka'e dhiiroo haflaan ga'ee dhiiroo haflaan ga'ee jeetumaan ijaan eegu jira hanga gahu gaa walumaan haa eenyuun isiniin ja'a akka gaa isinis walumaan naa hojii eeydan inshaallah mee walumaan eenaa haflaa gaarii akka ta'u hawwiin qaba inshaallah rabbii hojii. Yaa obboleeyyan kiyya egaa gamanumaan ammas dhaamsa tokko xiqqaa tokkoon isinii dabarsuu barbaada dhaamsi san maali jechuun keessan hin oolamu Nuti diraamaalee adda addaa wanni isinii dalaynuuf diraamaa hedduu dalayna. Diraamaa hedduu keessatti argamna jechuudha. Diraamaaleen kun mush baalagummaa, mush waa akka agartan sanitti diraamaa san dalaguu wanni fakkeessinee dalagu jira jechuudha. Bikka kana keessa baalagummaa takkee kan akkasii waan agartan sanii miti. Wanni nuti dalagaa jirru waan isaan gochaan ilmi namaa waa hedduurra dabaree waan arkaa jirrurra waan ilmi namaa wal godhaa jirurraa dalaginee isinii fakkeessinee Wanni kun dhugaan ni jiraa firraa eegaadha waan jiraatii jennee fakkeessinee takka takkatti isinii kaa'u jirra jechuu. Garuu namni tokko tokko namni hin beekne ni jira. Kan beekne immoo dhiiroo wanni kun maalii ja'iiti viidiyoo kanarraa gorsa fudhadhuun isiin ja'a. Wanni nuti dalagu jirru mush baalagee, mush waan biroo, mush dhugaan nama akkas goonee, mush dhugaan namni akkas nu godhee, mush dhugaan akkana osoo hin ta'in waanuma jiru agartee wanni kun ni jira addunyaarra waan jedhanii fakkeeyii takka agartee fakkiidhaan wali qindeessitee fiddu takka wali qindeessinee finnee isin dura keenye kun akkana jira addunyaan tun akkana jirti jennee isin agarsiisu jirran isiniin ja'a. Saniifuu akkasiiti yaa obboleessa kiyyatis yaa obboleettii tiyyatis gorsama nuti gorsa isinii kan jiru gorsa keenya kana fayyadamaan isiniin ja'a. Dhaamsa tokko tokko nurraa fudhattanii gorsa keenyaan itti fayyadamtan abdii qabnaa jechuudha. Maaliif jennaan Ilmi namaa tokko arrarraan borumarraan bubbulaatuma waa arkaa deemaa jechuudha. Lakkuma buluun sissiqaa goobanaa jette Oromoon. Lakkuma bulu lakkuma buluun waan barumsa gaarii waan gaarii waan gaarii arrumarraan borumarraan waa fudhachaa deema jechuudha. Sammuun namaa tunuu jechuudha. Akkasii saniifuu akka barumsa guddaa diraamaa keenyarraayis haasawaa keenyarraayis koomedii keenyarraayis akka fudhattan abdii qabna. Garuu koomee Koomentii jala gizee nu barreessitan nam tokko tokko akkuma waan dhugaa san seetanii isin waan akkanaa dalaydan waan baalagee waan maal jettanii nu arrabsitan jechuu. Nuti arraba keessan sanis aammiin jennee fudhanna. Maaliif jennaan wanni dalagaa jirru nuti aktii taaneeti akka filimaa dhaabbannee isinii dalagu jirra malee waan san gochaan raawwannee dalagaa hin jirru jechuu. Wanni isinii dalagu jirru Oromoon teenyutu naa gorfamtuu jenneeti afaan keenya guddisuudhaaf dhaabbannee ol kaanee isinii dalagaa jirra. Qabbanaa fi oowwaa fi beelaa fi dheebuu keessa isinii dhaabbannee jechuu. Saniifuu bikka kanatti wannin isiniin jiru gorsiiniin ani isinii himuu barbaadu guutumattu jechuu. Nuun arrabsinaa, gorsa nuuf kannaa, dhaamsa babbareedaa nuuf kannaa, wanni akkanaa hin taane waan akkanarraa waan akkanaa dalagaa, waan akkanaa feenaarra diraamaa akkanaa nu qopheessaa nuun jaa. Gizee isin akkas koomentii na nu jajjabeessanii waan babbareedduu nu kanitan koomentii teessan sanirraa waan babbareedduu fudhannee kaanee waan bareedduu dalaynaa jechuu nu jabeessitan nu cinaa dhaabbattan koomentiin teessan sanuu nu jabeessitii jechuu. Namni tokko waan nama si jabeessu tokko yoo argatte kaatee daddaftee mooraalii godhattee dalayda malee hin laaffattu jechuudha. Gizee nu arrabsitan aboo jibbina ishin feenu hin dalaynuu jenneeti waan silaa dalaguu feenu sanuu if booda deebinaa jechuudha. Akka nuti if booda deebinaa milee cabnu ni feetan hin feetan. Akka nuti Oromoo teenyaaf dhaabbannee isinii kaanee dhaabbannee hin qabsooynee waan takka taanee namni kun saba keenya guddisuu feena jechuudha. Akka afaan namaatti akka afaan keenya akka guddatu hin feenu ni feenaa jechuudha. Akkas waan feetaniif jecha hin dogongorinaan isiniin jaa hangamanumaan dhaamsi kiyya kanaan isiniin jaa wannin isin dhaammadhu kana akkasii firoomsaanis gizee dhufe dhaamsa isaa gaa ni jira waan takka takka isaafis koomentii jalatti dhiiroo firoomsaan maal godhachuu deema jaati koomentii jala naa barreessa firoomsaan hafla ajaa'ibaa bareedaa addaa godhachuu deema na fakkaate walumaan inni guyyaa sanii rabbi nu haa ga'uun isiniin jaa haflaa san eeguudhaaf gaa ani jati yalaal osoon shukkuumuu na diimattee jirtiin isiniin jaa saniifuu har'a futti hin jiru isin akka rafu jirtaniif akka rafutti hin jirre naa himaayaa akkasi nageetti gamanumaan isiniin jeetiin jira baay'ee hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nageetti.